Dawwattoota keenya ani Xilahuun Lammeessaa ganda maakessun taare aanaa dawoo anan jedhamu ogeessa saayinsii beelladaati. Har'a kanan isin yoomsuu barbaadu horii mala namaan diqaalomsuutiin faayidaa guddaan argatan gara mana obbo Qannaa Goffaa deemna. Nooruu obbo Qannaa, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Nagaa keessanii? Maal hojjechaa jirtu? Isa kunuunsaa jirtu? Maqaa keessanii fi waa'ee maatii keessanii naa ibsuu dandeessu? Maqaan kiyya Qannaa Gonfaan jedhama. Aanaan kiyya Daawoo. Gandi kiyya maakessuun xaariidha. Gareen kiyya garee dharraa imaltuuti. Maatiin koo walumaa galatti 8 qaba. Dubara 5 fi dhiira 3 qaba. Maatii koo kana wajjiniin horii mala namaan diqaalome kana kunuunsaa jirra kunoo. Kaan isaanii immoo horsiisaa lafas qonnaa kana gubbaarra jirra. Maaliif horii diqaalomsuu akka filattanii fi bu'aa isaanii nu ibsuu dandeessu? Obbo Xilahuun, horii kana kan inni filadhee fi gabaabumatti dhalatanii yeroo xiqqoo keessatti qonnaafis namaa qaqqabu. Kana bashaan 3-4 ta'an isaan kun 2 keessatti qonnaaf namaa qaqqabu. Lammaffaa immoo hoo gabaarra baasanis gatii guddaa namaa baasu. Jabbileeshis dhalattee 2 odoon guunnee deebitee haadha waliin dhalti. Bu'aa guddaa isa kan hin jenne irraa argama. Jabbiloonni kunis amma dhalattee isa ooleen kun kan naa dhalanii jabbileeshii odoo waggaan guutuu irraa dhashii DNA toora gibirinaa warra salaxxanan dhufanii jaalatanii odoo waggaan guutuu 7,000 irraa bitanii egaa isa oolee sun lammataa deebitee irratti ariitee otoo habashaa ta'ee. Sangaa guddaan 7,000 namaan bitu waanuma beektan kana jabbileen dhalattee waggaan guutuu 7,000 naa bitu. Namni kana hubatee odootti siqee bu'aa guddaa. Lammaffaa immoo aannanis baay'ee wal gatu. Kan duratti habashaan oolee tira takka nu baatu. Kuni seeraan kunuunsanii yennaan hangalee tira 10 minaamina isaan tokko nu cobu. Garaagartummaa isaanii garaagartummaa horii diqaalaa fi horii habashaa naa ibsuu dandeessu? Horii mala aadaa duriitti horsiisuun kuni baay'ee miidhaa qaba. Miidhaan inni qabu. Jabbileeshii dhalattee 4-5 qonna dhaqqabdi. Sa'aanumti ishiillee immoo odoo hin elmanne jedhanii aannan guyyaa tokkotti leetira 2 yookaan leetira takka walakkaa darbaa kan hin baane ta'uu ishiiti kanuma dursa dabarsaa turre. Lammaffaa immoo odoo dhumallee qallamnee gabaa baafnee gurguranne jenne kiiloon qabdu xiqqoodha. Gabaa irrattis gatii guddaa hin qabdu. Karuma qonnaatti soo dhaqne immoo 5 qotan. Lafa xiqqoo gubbaa humna hin qabanii lafa xiqqoo irra ooluu jechaadha. Mala saayinsaawaa ta'een immoo isaan ammaa kana horii mala namaan diqaalomsu kuni baay'ee bu'aa guddaa qaba. Jabbileeshis dhalattee 2 keessatti daftee ariitee qaqqabdee dhalti. Sa'aan ishiillee immoo daftee 1-1 kan dhaltu ta'uu isaati. Jabbilumti ishiillee gabaarra hoo baasan jabbiin 1 guunne 7,000 anu gurguradheen jira. Kanarraa bitees gibirinaa dhumaa 7,000-8,000 caala hubituu dandeessa. Haa ta'u malee. Karaa aannaniitiin yoo dhaqnee jenne hanga leetira 10 nuu cobu. Isaanis faayidaa qabna. Lammaffaa ijoolleen keenya barmootoo deemtu isaan aadaa durii sun hidhamuu fi kunuunsamuu dhaabbatanii hin danda'amanii. Isaan kun hidhamanii hin oolu. Ammala namaan diqaalomsuu kuni hidhamanii achitti gabareellee kan nu barbaanne ta'uu isaaniiti. Nyaatanii seera isaanii ta'een qallaba isaanii dhiyeessanii bishaan isaanii sa'aatiidhaan dhiyeessanii fi deemu. Waqtiidhaan marfee DNA dhufeen nama alaalaa hin akkamsiifatu. Horiin kun bu'aa guddaa kan kennan ta'uudha. Qallamne immoo yeroo gabaa geessinu sangaan tokko 30,000-25,000 bituu danda'a. Habashaan immoo iddoo qallabanii geessaniiru 8,000-9,000 kan hin dabarre ta'uu isaati. Baay'ee garaagartummaa qaba. Waa'ee horii diqaalaa addatti waan gochuuf qabnu nu ibsuu dandeessu? Horiin egaa diqaalaman kuni kunuunsa guddaa kan barbaadan ta'uu isaati. Yoo kunuunsuu baatan waan silaa isaan barbaadan san yoo dhaban qaamni isaanii guddicha sila ta'eef wanti xiqqoo nyaatanii faayidaa sila hin kennineef baay'ee godda'amanii horii habashaatii gaditti darbanii kan miidhaa namarra buusan ta'uusaa kanas beekaa nan deema. Deebisaatii immoo asitti dhanii qallabuun kun bakka kanatti seeran eeguun kuni horii habashaatiin makamanii akka horiin habashaa haala saayinsaawaa ta'een kan dhalatu san koranii akka horiin habashaa biraa hin diqaalomsine. Isarraas eegumsaafis namaa galagalaa. Deebisee immoo bonni kunoo bara kana keessoo bonni ammaachaa jira. Bara bonni ammaate jallisii qeedhaa silan qabuufuu kana taakiltii noo baasu. Bukkeen dabsee marga irratti naqee fi gizee baasee fi torbee keessatti guyyaa 3-4 garaan isaanii akka jedhu
sanas nanya chisa debza timo torban to kokesa tigzela mala makama sani seren nendika akuma namat dika barbadu nendika yodika san das zere kama sani tizdazira nya chagazi koshashan sani tuku yerod mel manille ogari kan sidat mafis annani fis gari da etin debse mo orin kuni adu kesa le kan demni aduna kanarganne mana le kuno jare fi mana kan kesa ti galani seren kafakamu akkuma isin ibsitanitti ori diqaalaa kana nyaata isaanii fi kunuunsa isaanii gaarii yoo ta'uu baate akka miidhaa isaanirra ga'u nu ibsitanii jirtu. Kanaafu nyaata isaanii kana sirriitti kunuunsineetti fayyadamaa yoo deemne orii diqaalaadhaaf orii mala namaan diqaalomsitu nu ta'uuf orii akkamii akka ta'e nu ibsuu dandeessu? Eshi ka orini diqaalum suda fi filatamani duran dursani na kan qaban fayyinan qaban filachu garida fayyinan ran mode be tanse uri mo'o ballatu lafe duba kan baballatu qama garanis kan ballatu safa kan yede irate jiwe cha he tauba tem mo duketuri lo dunno tabbi han qomati qaban dalu daf kana kanada ganne jabile foye akadaltu wana kasisun filatamtu gurums malle ho tae hori balla barbaach sa akuma ne mere kana hori balla buketu mo balla tanje cha hori ni dikalan koni yero feri ka sani tokofa nyache inna bun kanasu lamafa imratu sadafa mo korma fufatu yele gade dani hori dum kanisin koru balille anga figu irasititti wanije deebisaatiin immoo amala wanniitiin qal'aa kan jedhamu tokkoon jira yeroo gaana kaasan qal'aa sanillee iyyaasu milikkita furrii wayii jechaadha. Akkana kanaafu waqtii sanitti dafeetuman atattamaan bilbilee akka dhufanii mala namaan diqaalumsuti motoraan dhufanii bakkeellee kunu asii qaba asumarratti dhufanii qeetta akkanaa diqaalumsaniin taasisaa bakkaa battalumatti jechaadhaan bulchu. Yeroo gaana kaafte ganama yoo kaaste galgala otoo hin bulin odoorraa hin dabarre dafee guyyaa bilbilee waajira horii diqaalomsan kanarraa waamee bilbilaan dhufanii motoraan kirooshillee ijaarradhe qeedhaa kan hin qabu kunooti achi keessatti dhufanii motoraan odoon bulle naa diqaalomsu jechaadha. Galgala lixammoo kaafte alkassan bultee barii halkaniin akka dhufanii diqaalomsanii nan taa'isa bilbilee deebisiiti immoo yeroo ishiin gaana kaafte kana horii kaanirraa akka horiin kunirra bu'ee hin dhangalaasifne fireesa hin dhangalaasifne. Horii keessa baasanii layyattu godhanii kophaatti hidhanii amma dhufanii diqaalumsanitti eeguudha. Horiin kun immoo isaan kun diqaalumtee dhaqxee qabattee marfeedhaan dhufanii qabsiisanii yennaan hanga guyyaa sadiitti korma bira horii kan bira akka hin geenye eegumsa guddaa barbaachisaa akkasitti sirraa galalee eeguudha jechaadha. Bara duraa irraa horiin mala namaan diqaalumsuu kana calqabdanii fi akkasumallee waggaa meeqa akka turtanii fi bu'aa irraa argattanillee mee sadarkaa meeqarraa horii meeqarrallee akka gahettan nu ibsuu dandeessa? Horii kana kan erga diqaalomsuu jammaree naannoo waggaa shaniitiin dursa ergasii asii bu'aa kana kan hin jedhamne kan inni argadhe qotiyoo tokkollee kanan dura 12,000 gurguradhe deebisee raadamu tokkollee dhalattee kan waggaan guutiin 7,000 gurguradhe takkumallee deebiseeti ammas 5,000 gurguradhe naannoo 24,000 akkabaabitti gurguradhe jechaadha. Ammas immoo kan jiranii naannoo horii 8 qotiyoon qonnaa tokkoon jira horiin immoo sa'ooleen kan elmamanillee qulqullumti isaanii kan addaa qalaman 3 hin jiru jabbiloonni isaaniittis immoo qulqulluun kan dhalatan 4 hin jiru amma naannoo 8 kana nan qabaa jechaadha ammas. Egaa kanarraa isaanirraa bu'aa guddaan egaa kan duriitirraa baay'ee bu'aa guddaan argadhe hundumtuun iyyuu odoo akkasitti guddina akkanaati yaade waan jedhame hojjate bakka guddaa akka hin ga'u abdii kiyyaa jechaadha. Akka amma naa ibsaa turtanitti isaa horii diqaalarraa bu'aa guddaan argadhe jettanii naa ibsitanii jirtu. Akkuma amma isin kaasaa jirtanitti horii diqaalarraa horii shanirraa birrii 25,000 argachuu keessatti naa ibsitanii jirtu. Akkasumallee amma horii diqaalaa horii 8 kan diqaalomsitanii qabaattan naa ibsitanii jirtu. Bu'aa guddaa abdii guddaa akkarraa qabdanillee fuulduraaf qabeenya guddaa sadarkaa gaariirraan ga'aa jettanii abdachuu keessattan naa ibsitanii jirtu. Amma kanaafiyyuu kan marratti hundooftanii qonnaan bultoota keenyaaf dhaamsi isin nu dabarsuu dandeessan jira? Eeshii ka maalifiini
bu'aa guddaa kana kan jedhu kan inni argadhe kana ummata naannoo kiyyaatiif dabarsuu kan hin qabu bu'aan inni irraa argadhe kana laalanii gara fuulduraatti isaanis kanatti akka fayyadaman ofiifis itti maan jira. Deebi'aati immoo na bira illee dhufanii korma isaatiin korma isa kanaan qabsiisanii bu'aa argatanii indaganaa deebi'anii immoo karaa mala addaa qaluu kanatti isarraa siqanii warra aanallee bu'aa xiqqaa sanirra argatanii warroonni itti siqan naannoo kiyya hin jiru. Ammas immoo warra hafanis hubachiisan deema gara fuulduraatti jechaadha. Bu'aan inni argadhe kana akka humanni argatu qonnaan bulaan hundumtuun iyyuu akkanan mala itti fayyadame kana itti fayyadaman ergaa koon dabarsaaf. Baay'ee sin galateeffatna. Ganamaa kaastanii hanga yoonatti waa'ee mala horii namaan diqaalomsuu nu ibsuu keechaniif guddaa baay'ee sin galateeffatna. Galatoomadha, horaadha, bulaadha. Manni keessan mana horii mana loonii yaa ta'u. Isinis galatooma kana dhuftanii na hubachiisuudhaaf kan inni irraa fudhachuu keessaniif.